Arraan tana mee rakkoo Diredhaa haasofnu. Diredhaa qofaa miti, Finfinnee atti idaanu. Rakkoo Diredhaa, Finfinnee ammallee dabalatee rakkoo Harar. Magaalaan sadeen tun rakkoo isaan qaban hundi keenya ni beekna. Amma 30 ol yaadi gizee bulchu rakkoo magaalaa tanaa furuu hin dandeenye. Dabali amma bulchaa jiru kunis amma 7f deema. Kunis rakkoo tanaaf furmaata laachuu hin dandeenye. Maali rakkoon biyya tanaa sadeen tun waliin qabdu? Harar, Diredhaa, Finfinnee. Maaliif mootummaan falalaatu wallaale haga ammaan tanaa? Rakkoolee isaan qaban keessaa takka tanii irra dubbachuu barbaadu tanii isin dhiyeessuu deemu rakkoo bishaaniiti. Magaalaa Diredhaa ni beekna. Achi keessatti bishaan hoddaadhaan waraabamee warshaan bishaanii meeqaantamii jira. Lakkoofsaan yoo deemne jechuudha. Diredhaa keessa 10f deema amma lakkoofsi kaampaaniin bishaan oomishu. Haa ta'u garuu torbaan irraa guyyaa meeqa bombaan bishaan yaa'u jira maatiidhaaf. Isaan eessaa fidan jarri kun gizee bishaan gurguran dachii keessaa xuuxanii mootummaan maaliif miskiinaaf dhiyeessuu dadhabe? Harar ni beekna hundi keenya rakkoo bishaanii tasaanii fa'aa dhiisi daranii amata dheeraarra jirti. Haa ta'u garuu warshaan guddaan bishaan dachii keessaa xuuxuun beekame akka Harargeetti Harar keessa jira. Maqaa isaa Harar Biiraa Kajaansan jechuudha. Biiraan san bishaan barbaada. Qarruraa sanitti biiraa san naqee gurguruudhaaf. Eessarraa fide inni? Kan hawaasni Harar bishaan ifii dhugu dhabe warshaan san eessa abbaa isarraa fidee bishaan san qarruraa naqee gurguru jira. Maqaa farshoo Hararii. Finfinnee hundi keenya ni beekna. Torbaan lamarraa gis takka yoo bishaan harkatte inummaa milkooyte Finfinnee keessatti. Torbaan lamarraa gis takka. Haa ta'u garuu yoo lakkooyte magaalaa keessa deemtee dukkaanarra deemaa hoddaa bishaan kana yoo lakkooyte yoo xiqqaate 30 ol ni agarta jechuudha kaampaanii bishaanii Finfinnee keessa jiru. Rakkina kana furmaata barbaada hatattamatti dhugaadha mootummaan amma jiru kun waan adda addaa ijaaru jira jennu. Paarkii fi maal kana hunda kanaa miti namni katti haajamu sa'aa tanatti waan lubbuu tanatti liqimsu bishaan nyaata gizee nyaate waan itti liqimsu barbaada. Waan akkatti haalaan jiru tanaaf barbaachisu kanarratti akkamiin fokas godhuu dadhaban magaalaan sadeen tun kan bulchaa jiru mootummaa Diredhaa, Harar, Finfinnee, Adara uummanni waan dhugu dhabee jira bishaan dirmadhaaf nagaatti.